Fiigni kottu dhaabbadhu na dhaggeeffadhu. Gini hinaaffaa dhiise kotta. Fatii mee maal jetta himadhu. Biyya kanaa bahuun qaba, guys. Fatii, mee Kanaadaa deemuuf doolaara meeqa si gaafatan? 8,000 doolaara Kaanaadaan. Yoo namni dhufee taphatan si taphachiise maal gootaa? Walitti qabadhee sponsor bitadha. Yoo mo'atamte hoo, Fatii? Mo'atames hin mo'atamnes, no matter. Warra dhufee support siin godhuun maal jetta, Fatii? Warri dhuftanii support na godhan galatoomaa jedheetiin deema dhala. Dhufee support siin godhe noo, Fatii? Ebeluun narraa hafe, ebeluun hin jedhu. Akkana. Wallaahi dhugaa dhabe. Alaabaa fiddaa, Fatii, guyyaa sana? Ifama naa godhaa, baandiraa fideen dhufu. Gifteroota hoo guyyaa sana akkamittiin galateeffatta, Fatii? Duraa gifterootaa galateeffannaa jira, keeka guddaa isaa hojjechiisee jechuudha. Dhageetta, warri gifteroota akka suuraan keessan dudduuba Fatiyaa ta'uu barbaaddan leenca itti roobsa. Galatooma Oromoo koo jedheen deema malee. Confidence kee kana bar, Fatii, wanti natti toltu. Wallaahi dhugaa dhabe. Guest yoo bantaa, Fatii? Guest maaliif hin banne, Fatiyyeen? Akkamitti nan bana bar. Soo guest hin banne dura maal goota, Fati? Guest kan hin banu dhiifama naa godha, taphadhee ka'e. Itti fayyadama qofa barbaada. Maallaqicha laalee dhufee ka'een isin wajjin guest sanii. Maallaqni game irraa argamu maal bituu danda'a, Fati? Yookiis lafa bituu danda'a. Waan biraa hoo maal bita, Fati? Makiinaa bituu danda'a. Eessarra bituu danda'a, Fati? Finfinnee irratti. Akkas taanaan hundi keenyaa taphachuu qabna ree, Fati? Maallaqa hedduu argattan. Argitanii, Oromoo? Waa hedduu godha. Dhugama jiru dubbatti siin laal fakkeessuun beektu argitanii? Akkas ennaan amma ittiin hin haafina. Garuu natti hin muufatina. Itti fufi, Fati. Namni akkanatti isinitti dubbatu ni jira. Hin jiru. Warra fafakkeessuun hoo maal jetta? Warra isintu na giddisiisee, isintu taphadhu naan jedhe malee an tapha fedhiin qabu, taphaa fedhiin qabu warra jedhu immoo maal jetta, Fati? Isintu taphadhu jedhee na giddisiise malee ani taphachuun feene. Geejjiba guddaa namni nama kadhatu jiru. Odoo ati takkattiin taphatee warra sadi taphatu jira jette, Fati. Nama amma tapha sadii afur taphachuu deemu jira. Inni warra seenaaf. Hin qaanfatanii. Argitanii, Oromoo? Darbaa ishii makiinaa diimtuudha. Kunoo laalaaman makiinaa diimtuu barbaadaa jira. Laalaa, Fatii, makiinaaf leenci ganaadhaa bar. Challenge leenca barbaada Oromoo. Fatii, hadhaa miti bartamni miira keessaa bayi. Gastiisanii. Fatiyaa jechuun kolfaa miti, boo'ichisiitu jaalala nama qabsiisa. Itoophiyaan Kanaaf bira dhaabbadhaa, mucattiin dhugaa dubbattee guyyaa tapha isii bira dhaabbadhaa. Yoo ofii keetii leencaaf qurxummii kennuu hin dandeenye, share godhiif. Haa namni hundi argee hirmaatuufi. Fatiyaa jechuun nama fiqiriiti. Fatiyaa jechuun nama hinaaffaan beekti. Fatiyaa jechuun nama kolfaanfata nama godhu. Fatiyaa tana yoo keessatti ilaaltan miidhamtuudha miyyoon tun. Waa hedduu dabarsiteerti. Nafsee isii Rabbiin kororiksii jala baasee kun har'a asiin gahee jira. Share godhaa, viidiyoota nama hunda qaqqabsiisaa. Guyyaa tapha isii ammoo hundi keessan namni Oromoo taate Oromoo ta'uu baatte dhuftee akka bira dhaabbatta immoo kabajaan si gaafanna. Fatiyaa jechuun kolfaa miti, boo'ichisiituu namoota garii tara. Ani Fatiyaa tokkoffaa wanti natti toltuun maali beektani? Confidence mataa isii qabdi. Namatti hirkattee hin jiraatu. Dhugaa dubbatti laata. Akka shamara tokko tokko kijibumaan akkas akkas fafakkeessu osoo hin taane waan jiru kana oluma baatee sitti himtisi. Nama jechuun nama akkanaati.